Artistii fi falmaan mirga namoomaa Haacaaluu Hundeessaa erga wareegamee waggaa lama ga'eera. Wareegama tasaa artistii jaalatamaa kanaa hordofee seenaa isaa yaadachuu fi dhalootatti dabarsuuf hojiin garaagaraa hojjetamaa jira. Haaluma kanaan Yuunivarsiitii Riift Vaalii damee isaa Buraayitti argamu kan duraan Dirree Gafarsaa jedhamuun beekamu maqaa artist Haacaaluu Hundeessaa moggaase. Pireezidaantii Yuunivarsiitichaa Dr. Abbabaa Gammachuu Haacaaluun guyyaa har'aa kana qofa kan yaadatamu osoo hin taane bara baraan onnee uummata Oromoo keessa jiraataa jedhani. Laphee keenya keessaa kan hin banne seenaa jiraataa kaayee waan ture. Artist Haacaaluun har'a qofa kan yaadatamu hin ta'in maqaa mooraa tokko duubaadhaan kan moggaa hin ta'in laphee Oromoo keessatti chaappaa Oromoo ta'ee jiraatee akka inni umuriin isaa bara baraan nu keessatti haaromee jiraatuuf hawwii qof dhugaa dubbachuudhaan immoo ejjennoo saba Oromooti jedhee amana. Lammiin Oromoo hundii fi barattoonni kaampaasichaa aadaa seenaa fi eenyummaa uummatichaa kabajuu fi beeksisuun akkasumas mirga isaa falmuun duudhaa Haacaaluu akka itti fufsiisu dhaaman. Seenaa goota kanaa yeroo kabajnu waan isaa wajjin jiraanneef haa ta'u malee dhalooti itti aanu artistii keenya kana karaan ittiin beekuu danda'u akka keenya qaamartuun ta'in seenaan gumaachanni gumaate waan ta'eef kana keessatti immoo seenaa isaa kan adda addaa calaqqisiisuun dirqama lammummaas dirqama qaama Oromoo hundumaa waan ta'eef yuunivarsiitiin keenya yeroo yaada kana yaadu akkasumaan siidaa kaa'uu akkasumaan maqaa isaa dhoofsisuu osoo hin ta'in dhalooti qubee dhalooti har'aas jirtan kun wanta artistiin kun hojjechaa ture yaadachuudhaan isinis kana galaa godhachuudhaan akka ta'ee Haacaaluun kennaa olii lubbuu uummata isaaf kennee jedhanii yuunivarsiitiin isaanii maatii artist Haacaaluu Hundeessaaf birrii miiliyoona tokko kennuu himan. Waggaa waggaatiin maqaa faawundeeshinii kanaan maatiin artist Haacaaluu Hundeessaa barattoota ga'umsa qabaatanii harka qal'inaan gara dirree barnootaa dhufuu dadhaban sadarkaa isaan barbaadan irratti waggaa waggaan bilisa barsiisuudhaaf nama lama murteessa irra waan ta'eef isa kanammoo faawundeeshinii maqaa artistii kanaan hundaa'uuf gumaacha. Sirnicha irratti kan argaman dura taa'an Kongireesii Federaalaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa Haacaaluun seenaa uummata Oromoo keessatti bakka guddaa qaba waan ta'eef kabajni kanaan olis ni malaaf jennee amannaa jedhan. Haacaaluun akka kanuu biraa deemetti deemeera. Bar tokko kana caalas Haacaaluun hin kabajame jennee amanna. Warra sitti na waameesi ulfaadhaan jedha. Seenaan kunis seenaa qabsoo Oromoo keessatti Haacaaluunis seenaa qabsoo Oromoo keessatti iddoo guddaa qaba. Nuti samma dandeenyutti kanaaf hojjennaa.